Kan eegalan jalqabni wallee Dirree Dhawaa Qabri Ijoollee, yaadannoo wallee kan turtii Dirree Dhawaa, yaadannoo gaazexeessummaa kan turtii Shawaa. Nis wallisaa, wallees diriirsaa, hojjetan hojii nama boonsaa. Nasirraan hin baane walloluun duruu jirti. Gama seegaan dabriin kootu kootu wayii ol seensa rabbiiti. Nasirraan hin baane walloluun duruu jirti. Nasirraan hin baane walloluun duruu jirti. Gama seegaan dabriin kootu kootu wayii ol seensa rabbiiti. Amaanaa Dirreef ganda, Harargeef siidaa, Arsiif diidaa, Iluuf kallacha, Gujiif dhaddacha, Baaleef anaajinaa, Jimmaaf bunaa, Walloof odaa, Booranaaf gadaa, Wallaggaaf aadaa, Finfinneef yaada, Shawaaf ragadaa, Oromiyaaf hunda ilmi abbaa gadaa. Akka urjii samii dachiirra facaanee hiddaa dhiiga keenyaan wal dhabuu mudanne, yaa ilmaan Oromoo haa wal jabeeffannuu, guyyaan dhufaa jira kan walii gaabbinuu. Haa jiraatu namuu akka itti jiraatettu, haa jiraatu namuu hanga yeroon dhuftee bilisummaan argamu. Wallisaan qaraa wallisee jira wallee garagaraa, jalqabni bu'uuraa irkata qabiiraa dirree ganda gaaraa. Jiruun isaa yaachifne takkaa fuuldura fagoon arga, rakkoo sabaatu isa rakka. Kanaafuu diinni isa yakka takkaan itti buusa bakakka. Dhugaan laaleessee wallee gabbaasee ergas wallise abbaan tokkummaa leenci qixxee kumaa afaan qeyroo ganamaa gootaaf qawwee maayikii tiiflee darbataa taankii eenyunni mee shakki. Osoon laallee fakkii xiqqoo mee sammuu rakki, xiqqoo mee sammuu rakki. Iddoon dhalootaa Dirree Dhabakki, murteessituu galmee isaaniin nutti hime, Gullallee lafa seenaa akka gaarii beeyna. Wayyaa bareeda namaa ergaa keessanii cimaa, mataa tokkummaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Kan kiristaanaa fi Islaamaa ammallee ittiin beekama hojii gaafa ijoollummaa. Waa maraan ibbee kophabbaan diigee leenci Faatumaa Adam kaffanniin samii noor dirree dhaabee. Leenci Maamma Goobanaa goonni dhugaadhaan sabboonaa. Sabboonummaa sujiin garsiisee walaloo barreessee yadaloo qopheessee gitaara cibsee maayikii diriirsee kaameeraa qabsiisee humna namaa dhiisee goonni godhee garsiisee leenci kophaa wallisee goonni nu boonsee. Wallisaan wallee qoyni ulullee, wallisaan wallee qoyni ulullee, ka'ee fincilee goonni falmee lolee, barreessaa walaloo uumaa yadaloo gumaachi dirree leenci afran qalloo, hojiin isaa dheertuu seenaan isaanii balloo. Sapalee oo, dura malee oo, dura malee oo. Ali Abbaa Shawaa deemarra nuu dawaa, Alii Abbaa Baalee in tokkoo isa caalee. Alii Abbaa Arsii dhaamsa dabarsi, Alii Abbaa Wallaggaa sanyii goota dhugaa, leenca fakkii Abdiisaa Agaa, Alii Abbaa Walloo leenci afran qalloo, Alii Abbaa Illuu baafataan biluu, Alii Abbaa Jimmaa goonni qixxee kumaa. Dhugaa itti himaa Alii Abbaa Boronaa bar'atuu nuuf seenaa. Alii Abbaa Gujii yaa carraaqqataa hojii, Alii Abbaa Harargee bagaan ijaan si argee, Alii Abbaa Dirree Dhawaa yaa bareedaa akka lawaa. Dhorkamuus numa wallisa tokkichi Maamman Muussaa. Harar Dirree Dhawaa Shaggarii fi Shawaa keessa naannawaa. Abbaan jaalalaa goonni dhugaa hawwii qaban wal argaa qaamaan dhaqan Wallaggaa. Amma yaana yaadadhu wantoota hin irraanfatin. Amma yaana yaadadhu wantoota hin irraanfatin. Amma yoo na bira fagaatte wantoota na bochifamne. Dhageessa wallagga yaana bira waasawa. Nis wallisaa wallees diriirsaa hojjetan hojii nama boonsaa hedduu hojjetan guddina aartii rukuttaa sirbaa sagalee walirratti waa'ee dambalii walaloo mi'aa bareedina yeedaloo. Shakaroo gubbaa na obaasi deemati bulbulii yaadaammoo afaan damma bararii dirree dhatinaan galii yaadaammoo afaan deema na fudhuu dirree dhatinaan galii as kootu asiin jira Harargee dirree walakkaan jira as kootu asiin jira Harargee habroo walakkaan jira. Dr. Nuhoo Goobanaa ogeessa fayyaati. Waliin hin gaddaafinaa dhukkuba ersiiti. Manzuumaanis ni beeynaa. Allaahumma Oromada Oromadiyyiina afaan meeqaan wallisee leenci saba isaa mul'ise. Oromoo wa Suudaan Ukhuwwaani kan Soomaaleetis san gubbaani. Urtee Kuushii ilmi Afrikaa bahaa hundaa hundeessitiif bar ragaa taha. Harmee Kuullee yaa intala Oromoo na dhageessaa dhiiraa wajjin duulaaf jiran biyya keessa akkan daganne dhaamaniif qomoo takka Lalisee Roobaa Galmoo. Aartii Oromoo guddisuuf gahee leencaa baatee leenci Maammad Goobanaa goonni sabaaf dhalate. Jaalalli sabaaf qaban heddu. Ali abbaan wallee abbaan weedduu kaayyoof ejjennoof sirbaa dandeettii sitti qaba bar ni dadisaa bar ni bokkisa. Ali sammuun wallisee gochaan agarsiisa sirri sirbee sirbisiisa. Oromummaa warra asiin ga'e Afaan Oromoon sirbuun waltajjii gubba ba'ee keenya Dirree Dhawaa loontu loon hayyisa wayiin sitti dhaamaa waan qalbii fayyisa laata maal anaannate karaan isaanii sirrii goota sodaan beeyne leenca fakkii Aliyyii Cirrii. Yoo sitti hammaattes qajeelchi qabsooti. Tarkaanfii jabeessi obsaaf abidheetti. Magaallee yaa jaalallee kiyyamee. Bilisummaa dhabduu lafa dhumee. Biyya teenya abduu lafa dhumee. Magaallee yaa jaalallee kiyyamee. Biyya teenya abduu lafa dhumee. Oomisha abduu lafa dhumee. Guyyaa dhufee darbuuf takkaan cabsine irbuu Oromummaa malee maallaqaaf hin sirbu. Waa dhugaa dubbattee yaa hambaa abalee cittee yaa ayaa calanqoo calii yaa abbaa madda galii. Abbaa Jaak diskoo fi oppeeraa wallee isaa namuu walafeera. Abbaa abbaa naanna'ee shaggooyyeedhaan gadi bee. Abbaan abbaa bulloo ilmi afran qalloo. Abbaan abbaa tokkummaa waa fagoo miti dirruma. Abbaan abbaa hundaa hayyuu keenya guddaa. Abbaan abbaan abbaa jirraa leenci Dr. Ali Birraa. Rahmanni baatidha isa Kakeen ilma isaa jajjabeessa Taa'ee seenaa barreessa. Dirree biyya sadoo qananii argaadhaan sii baranii dhugaan si dhugaan isii mirkanii biyyi odaa shananii biyyi tulluu saddeettanii dubbadhaa dhugaan keeysanii dubbadhaa dhugaan keeysanii jalqabni aartii dirree tanatti dirree afran qalloo biyya sabboontootii. Kan eegalan jalqabni wallee dirree dhawaa qafri ijoollee yaadannoo wallee kan turtii dirree dhawaa yaadannoo gaazexeessummaa kan turtii shawaa nis wallisaa wallees diriirsaa hojjetan hojii nama boonsaa. Asirraan hin baane walloluun duruu jirti. Gama seegaan dabriin kootu kootu wayii oteen karabbiiti. Asirraan hin baane walloluun duruu jirti. Asirraan hin baane walloluun duruu jirti. Gama seegaan dabriin kootu kootu wayii oteen karabbiiti. Amaanaa Dirreef ganda Harargeef siidaa Arsiif diidaa Iluuf kallacha Gujiif dhaddacha Baaleef anaajinaa Jimmaaf buna Walloof odaa Booranaaf gadaa Wallaggaaf aadaa Finfinneef yaada Shawaaf ragadaa Oromiyaaf hunda ilmi abbaa gadaa. Akka urjii samii dachiirra facaanee hiddaa dhiiga keenyaan wal dhabuu mudanne yaa ilmaan Oromoo haa wal jabeeffannuu guyyaan dhufaa jira kan walii gaabbinuu haa jiraatu namuu akka itti jiraatettu haa jiraatu namuu hanga yeroon dhuftee bilisummaan arkamu. Wallisaan qaraa wallisee jira wallee garagaraa jalqabni bu'uuraa irkata kabiira dirree ganda gaaraa. Jiruun isaa yaachifne takkaa fuuldura fagoon arga rakkoo sabaatu isa rakka. Kanaafuu diinni isa yakka takkaan itti buusa bakakka. Dhugaan laaleessee wallee gabbaase ergas wallise abbaan tokkummaa leenci qixxee kumaa afaan qeyroo ganamaa gootaaf qawwee maayikii piiflee darbataa taankii eenyu inni mee shakki. Osoon laallee fakkii xiqqoo mee sammuu rakki xiqqoo mee sammuu rakki iddoon dhalootaa dirree dhabakki. Murteessituu galmee isaaniin nutti hime. Gullallee lafa seenaa akka gaarii beeyna. Wayyaa bareeda namaa ergaa keessanii cimaa mataa tokkummaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Kan kiristaanaa fi islaamaa ammallee ittiin beekama hojii gaafa ijoollummaa. Waa maraan illee kophabbaan diigee leenci baatu baadam kan fanniin samiigee nu dirree dhaabee. Leenci maamma goobanaa goonni dhugaadhaan sabboonaa. Sabboonummaa sujiin garsiisee walaloo barreessee yadaloo qopheessee gitaara cibsee maayikii diriirsee kaameeraa qabsiisee humna namaa dhiisee goonni godhee garsiisee leenci kophaa wallisee goonni nu boonsee. Wallisaa wallee qoyni ulullee wallisaa wallee qoyni ulullee ka'ee fincilee goonni falmee lolee barreessaa walaloo uumaa yadaloo gumaachi dirree leenci afran qalloo hojiinsaa dheertuu seenaan isaanii balloo. Sabalee oo dura malee oo dura malee oo. Ali Abbaa Shawaa deemarra nuu dawaa. Ali Abbaa Baalee in tokko isa caalee. Ali Abbaa Arsii dhaamsa dabarsi. Ali Abbaa Wallaggaa sanyii goota dhugaa. Leenca fakkii Abdiisaa Agaa. Ali Abbaa Walloo leenci afran qalloo. Ali Abbaa Illuu baafataan biluu. Ali Abbaa Jimmaa goonni qixxee kumaa. Dhugaa itti himaa. Ali Abbaa Boronaa bar'atuu nuuf seenaa. Ali Abbaa Gujii yaa carraaqqataa hojii. Ali Abbaa Harargee bagaan ijaan si argee. Ali Abbaa Dirree Dhawaa yaa bareedaa akka lawaa. Dhorkamuus numa wallisa tokkichi maamammuussa. Harar Dirree Dhawaa shaggarii fi shawaa keessa naannawaa. Abbaan jaalalaa goonni dhugaa hawwii qaban wal argaa qaamaan dhaqan wallaggaa. Amma yaana yaadadhu wantoota irraanfatee. Amma yaana yaadadhu wantoota irraanfatee. Amma yoo lammiira fagaatee wantoota bochifamee. Dhageessa walakkaa yaana bira waasawa. Nis wallisaa wallees diriirsaa hojjetan hojii nama boonsaa hedduu hojjetan guddina aartii rukuttaa sirbaa sagalee walirratti waa'ee dambalii walaloo mi'aa bareedina yeedaloo. Shakaroo gubbaa na obaasitee mati bulbulee yaadaammoo afaan damma bararii dirree dhatiin hangalii yaadaammoo afaan deema na fudhuu dirree dhatiin hangalii as kootu asiin jira harargee dirree walakkaan jira. As kootu asiin jira harargee habroo walakkaan jira. Dr. Nuhoo Gobanaa ogeessa fayyaati. Waliin hin gaddaafinaa dhukkuba ersiiti. Manzuumaanis ni beeknaa. Allaahumma Oromada Oromadiyiina afaan meeqaan wallisee leenci saba isaa mul'ise. Oromoo was Suudaan Huwaani kan Soomaaleetis sangubbaani. Hortee Kuushii ilmi Afrikaa bahaa hundaa hundeessitiif barragaa ta'a. Harmee kuullee yaantala Oromoo na dhageessaa dhiiraa wajjin duulaaf jiran biyya keessa. Akkan daganne dhaamaniif qomoo takka lalisee rooba galmoo. Aartii Oromoo guddisuuf gahee leencaa baatee leenci maamma goobanaa goonni sabaaf dhalate. Jaalalli sabaaf qaban hedduu Ali abbaan wallee abbaan weeyduu kaayyoof ejjennoof sirbaa dandeettii sitti qaba barni dadisaa barni bokkisaa Ali sammuu wallisee gochaan agarsiisa sirri sirbee sirbisiisa. Oromummaa warra asiin ga'e afaan Oromoo sirbuu waltajjii gubba ba'ee keenya dirree dhawaa loontu loon hayyisa wayin sitti dhaamaa waan qalbii fayyisa laata maal anaannate karaan isaanii sirrii goota sodaan beeyne leenca fakkii Aliyyii Cirrii. Yoo sitti hammaattees qajeelchi qabsooti. Tarkaanfii jabeessi obsa fardidheetti. Magaallee yaa jaalallee biyyamee. Bilisummaan abdulla dhufee. Biyya teenya abdulla dhufee. Magaallee yaa jaalallee biyyamee. Biyya teenya abdulla dhufee. Oomisha abdulla dhufee. Guyyaa dhufee darbuuf takkaan cabsine irbuu Oromummaa malee maallaqaaf hin sirbu. Waa dhugaa dubbattee yaa hambaa abalee cittee. Yaa ayaa calanqoo calii, yaa abbaa madda galii. Abbaa jazz, disco fi opera, wallee isaa namuu walafeera. Abbaa naannee shaggooyyeedhaan gadi bee. Abbaan abbaa bulloo, ilmi afran qalloo. Abbaan abbaa tokkummaa, waa fagoo miti dirruma. Abbaan abbaa hundaa, hayyuu keenya guddaa. Abbaan abbaa jirraa, leenci Dooktar Alii Birraa. Rahmanni baagida isa Gagengel masajid jebisa Kaizanasa babarreessa. Dirree biyya sadoo qananii, argaadhaan sii baranii, dhugaan isii mirkanii, biyyi odaa shananii, biyyi tulluu saddeettanii, dubbadhaa dhugaan keeysanii, dubbadhaa dhugaan keeysanii. Jalqabni aartii dirree tanatti, dirree afran qalloo, biyya sabboontootii.